Yooyaa, ashamaa uummata qaalii, jirra jirtu? Akkam nagaa keessanii? Nagaa kooti, Waaqayyoof haa galatu. Arra waan haaraa isinii qabadheen dhufee. Warroonni hordoftoota kiyya subscribe na gootan, support na gootan, galatoomaa guddaa isaa, galata guddaa qabdu narraa. Yeroo dhiyoo keessatti subscribe 1000 galaatii jirra. Warroonni like, share, comment gootan guddaa isaa galatoomaa isiniin jechaatii, ammallee YouTubeii kanarratti wantoota baay'ee, wantoota gaggaarii yeroo yeroodhaan isiniif gallakkisnu kan ta'udha. Innis kan keessaa baacoon illee jiraachuu danda'a. Liveii Dubaay, nuuroo Dubaay akkamittiin akka deemsisaa jirru warroonni laaluu barbaadan asumaan like gochaati, mana kana ijoollee goddanyoota keessanitti illee share, comment gochaati nu eegaan siniin jedha. Wantoota baay'ee, baacoo garaagaraa, diraamaa garaagaraa, shortii garaagaraatti irratti hojjetama. Akkuma isiniin jedhe immoo jireenya Dubaay, liveii Dubaay qaxxitaa, sirqiitii isaa qaxxitaa, odoo irraa muramin, odoo hin sobamin muluu isaa isinitti agarsiifama. Maarree isin immoo like gochaa, comment, subscribe gochaati nu eegaan siniin jedha. Baay'ee tokkon sin jaaladha, sin kabaja. Waan sinitti dhaga'ame commentii jalatti nu barreessuu dandeessu, commentiin banaadha. Waan asumatti dhaabe.